Guyyaa har'aasii odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'a Diseembarii 25 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniifan deebisa. Obboleettiin tokko gaaffii akkas jedhu na gaafatte, Amaaraa baankiin naaf hin galle jette. Amaaraa baankiin akkuma Awaash baankii daldala Itoophiyaa, Oromiyaa baankii akkasuma Amaaraa baankiin magaalaa Finfinnee keessa jira. Siif galeera jedheetanii yaada obboleetti kiyya. Obboleettiin tokko immoo baankiin Saawudii riyaala 115 nurraa murataa. Isin garuu riyaala 50 qofa jettu jette obboleettiin tokko. Obboleetti kiyya maal sitti fakkaate? Nuti kan jennu riyaalli 50 karaa gabaa gurraachaa yoo ergatte namni dhufee maallaqa keessarraa fuudhee siif ergu suni gatii taaksii yookaan mashawaarisa jedhan jechuudha. Riyaala 50 sirraa fudhataa jechuudha. Isa jechuudha malee karaa baankii ammam akka ta'e hin beekuun siin jedha obboleetti kiyya. Siif galeera jedheetanii yaada. Egaa gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 22 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii gatii olaanaatiin sharafaa olee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 71 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 46 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin yuuroo tokko 198 tuqaa saantiba 79 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 48 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 251 tuqaa saantiba 69 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundi sternii tokko 205 tuqaa saantiba 11 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 204 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186 tuqaa saantiba 32 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 63 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaayii diraamni tokko 50 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaayii diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaayii diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaallee tokko 49 tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha.
akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43.00tiin sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40.40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahareeniidha. Bahareen diinaaree tokko 494.09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalee tokko 484.49 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaaree tokko 262.82 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalee tokko 49.90 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 58.19 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Hindihaaruuppiidha. Hindihaaruuppiin tokko 2.08 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, sheerii godhaa. Akkasumas chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa guyyaatti irraa argattu waan ta'eef subscribe gochuu hin dagatinaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.